Ajaa'iba rabbii orma jaallachiisee fira jibbisiisaa jedhe weellisaan Faayisaa Furii dhugumaa jedhe. Ajaa'ibummaa rabbii nama dinqisiisa orma jaallachiisee fira jibbisiisa dhugaasaa jedhe. Dhugaa rabbiin isiniin jedhe dhugaasaa jedhe. Akkuma beektanii Saayidoo Sumayyaa jara kana namni wal dhaaltan hin jirtan jechuudha. Duraallee viidiyoo asirratti dalagaan ture hin beektu jechuudha. Ijoolleen haftanii ijoolleen haaraa dhuftan immoo hin beektu namni isaa wallaale hin jiraare namni isaa wallaale hin jiru jechuudha. Guyyaa kaleessaa jechuudha akkuma beektanii addaan ba'anii turanii sababii ayyuu fuuchuurraanii maaliif ayyuu fuudha jetteeni mikinaata adda addaa barbaaddeet Sumayyaan Saayidoorraa addaan ba'anii turan jechuudha. Hundi keessan iyyuu hin beektu jechuudha. Biyya galtee maatii dubbistee mana fooqii sanallee bitattee jirti jechuudha. Sumayyaan akkuma beekamu har'a guyyaa har'aa jechuudha kaleessa Saayidoonii dhiifama gaafatee balleesseen jira yoo fedhellee ani nanii ka ayyuu siif jecha ijoollee koof jecha ayyuu nanii kaati kottuuti deebi'iiti naagalii ani si fedha ani si malee jiraachuun barbaadu ani si dhabee jiraachuu hin danda'u lubbuutiyyaa bareedduutiyyaa qashti qushumbeetiyyaa kottuuti naagalii ani si malee jiraachuu hin danda'u asin jira jedheeti natti bidhufeensi fudhadhaa jireeni. Bifa viidiyootiinis laabbilookii wal godhanii jiru bifa viidiyootiin onlaayinii isaa yookaan immoo miidiyaa isaa irratti gadhiisee ture jechuudha guyyaa kaleessa. Amma nuti deebii maal deebistii Sumayyaan jenneetu eegaa turre jechuudha guyyaa har'aa hedduu tokko eegaa ture jechuudhaani maaliif ayyuudhaan sinii kasi barbaada waan jedheen deebii sana deebistii jedhee eegaa ture jechuudha. Garuu bakkeen eegetti hin argamne jechuudha. Faallaa ta'eetu natti mul'ate amanuuf illee natti ulfaate hedduu tokko rifadhee hedduu tokko qalbiin kiyya na cabee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jarri kun hedduu tokko wal jaallatu hedduu tokko wal kabaju bakka sababiima booddana ayyuun dhufte irratti masaanuu urgaa hin beektu bitire masaanuu irratti namni wal jaallatu masaanuu irratti namni wal lola sababa kanaaf addaan ba'anii jechuudha. Amma immoo garuu jechuudha isarra daran jechuu kan qalbii Saayidoo cabsu kan qalbii Saayidoo miidhu baay'ee onnee isaa kan rifachiisu jechuudha. Anillee anummaan kun kan ishee daawwadhu daawwattoonni isaanii kan hagas rifatte Saayidoon gaafa viidiyoo kana argu akkam ta'a maal ta'uuf jira. Dhugaa rabbii hedduu tokko bakka na rifachiise hedduu tokko hin gaddi jechuudha. Maaltu itti dhagahama gaafa viidiyoo kana argu kan jedhu jechuu baay'ee tokko rifadhe dhugaa rabbii an imimmaaniif iyyuu haasa'uun dadhabee bakka nan boo'e. Maaliif ilmi namaa bakka ammamammaaf jiraatuuf wal baqata ammamammaaf jiraatuufitu warra kisa addunyaan kun gabaabduudha waan jedhamtu natti dhagahame hedduu tokko rifadhee ture jechuudha. Haa ta'uu jechuudha Sumayyaan sababii ayyuun na doorsisanii fi sababii Saayidoon illee ayyuu ijoo walii galee na doorsisuu fi ani Itoophiyaa keessa jiraachuu hin dandeenye. Ani Itoophiyaa keessa taa'e yuutuuba dalagachuu hin danda'u. Biyyarraa ba'ee biyya Yamanii keessa taa'e hojii mana madaamii koo hojjechuu naa wayya jedhee madaamittis dawwaladhee mana duraan keessa tures gadi hin dhiisne haga ji'a 6 kaffaladhee ture mana kiraayii fudhadhee mana sana deemee itti dawwalee sirreeffadhee akkana achitti deebi'u ta'ee tan jira jette murteeffadheetanii biyyaarraa ba'e jettee kun akkuma argitan viidiyoo gadhiistee jirti waraqaa ijoolleellee akkasumas waan hundumaa ijoollee xumurtee sanallee waraabdee viidiyoo gadhiistee jirti jechuudha. Akkuma isin argitan jechuudha wallahi hedduu tokko rifadhee ani bakka hin amanne amanuuf illee natti ulfaate maaliif ani Sumayyaan bakka Saayidoonii yoo walii kan iyyuu bakka ni jiraatama abbaa manaa fi manaa tokko nagaadhaanii ijoollee isaatti agarsiiftee tokko ta'anii yoo jiraatan hin jiraatu jedhee yaadee ture. Isheen garuu ani hin barbaadu Saayidoo wajjin jiraachuu hin barbaadu inni sar'as boris sin barbaada waan naan jedhuuf iyyuu waan balaa tokko yoo narraan ga'an jedhee tan sodaadhee biyyaa ba'e ayyuun akkuma argitanii nama rukutti nama dhoofti kana kanaaf sodaadhee biyyarraa ba'e ani isaanii wajjin jiraachuu hin barbaadu jiruu koo jiraachuun barbaada yuutuubas isaan irratti taa'ee deddeebisuu isaan irratti taa'ee dubbachuu kana na dabbaree jettee imimmaan ija gugguteeti kan isheen haasa'aa turte jechuudha. Irra guddeessa kan isheen sodaatte ayyuun waan godhitti ayyuun na ajjeesitti akkuma beektan ayyuun Iyyaasuullee nama guddaa kanallee likaan cabsitee jirti hiriyaasaa rukuttee jirti akkuma argitan nama reebdi shamarrarree reebdi dhiirarree reebdi jechuudha. Mucayyoon tikikkiliin jirtu wallaalummaa natti fakkaataana wallaalummaa takka godha yookaan immoo guyyaa tokko lama hidhamte hiisisanii
hin baratti turte. Garuu namni hiisisu hin jiru. Saayidoonis otoo inni irra jiru jaartiin hin hidhamtu. Bes gorsa hin dhageessu natti fakkaata. Saayidoon nan gorsadhe kaameraa dudduubatti akkan isin biratti gorsuu kana miti. Kaameraa dudduubatti nan gorsaa hin dhageessu jedhe mucayyoon namaa hin dhageessu. Mucayyoon abiddaa akkuma isin argitanii fayyaa abbaa nagashaa qurupheetti achi ol baatee nama rukutti jechuudha. Sababii kana saayidoo kabajaaf kun hundaayyuu kan namni kun dhiisu ayyuu sodaatee miti. Duddarraa kaffalachuu sodaatee miti. Rukutuu wallaalee miti. Dhossee waan fedhe godhuu wallaalee miti. Garuu immoo jechuun kabajaa saayidooti. Maal goota gaa saayidoon kabaja namaaf qaba. Guddaadhaafis xiqqaadhaafis kabaja qaba. Akkamitti waa irratti raawwachuu danda'u akkamitti hiisisuu danda'u. Sababii kanaa kunoo Sumayyaan baatee lakkeettee sodaattee isaanuman sodaadhe jettee kunoo yaman isheetti deebite. Kunoo akkuma isin argitan mana ishee keessa jirti jechuudha argitanii jirtu viidiyoo sana waan arginu immoo daqaa laalaa Sumayyaarra. Dhugaa rabbiin mana ishee keessa jirti jechuun mana ishee keessa ta'aa jirti. Sababii ishee sodaa. Silaaf ilma namaa sodaachuudha malee yoo addunyaa kanarraa jechuun ilmi namaa yoo xiiqii hin qabate yoo sin lole si ajjeessa. Bineensa hin sodaatina. Bineensi isin duukaa fiigee isin ciniinuuf isin nyaatuuf isin duukaa fiige yoo humna qabaattanii dhooftanii ofirraa deebistu. Yoommoo humna qabaatan dhooftanii ofirraa deebistu. Kan kanaa achi nama dhooftee ofirraa deebistu dhossee summii sii kennee si ajjeessa. Dhossee waan alli xonqolaa kana sitti godhee si ajjeessa. Bakka inaafa akkasumatti nyaatee si ajjeessa jechuudha ilmi namaa kun. Ilma namaa addunyaa kanarraa sodaadha dhugaa keessattuu xalaata keessanii sodaachuu qabdu irraa of eeguu qabdu jechuudha. Amma ayyuun xalaatatti taate hin dhiistu. Bakka dheengadda yerootti isheen Sumayyaan dhufe jedhee Saayidoon sapiraayizii godhe sana ayyuun akka isheetti gaggabdee kuftee argitan miti. Osoo Sumayyaa ta'e gaafa gaggabbii sanarraa kaate of bartu utuu Sumayyaa ta'e maal lagooti kan jedhamudha kan isheen haasoftee turte Sumayyaan jechuudha. An akka kootti Sumayyaan dhugaa qabdi hedduu tokko ulfaata. Wallaahi hedduu tokko ulfaata. Hundumaafiyyuu rabbiin alaaffisuun malee Saayidoon amma gaafa viidiyoo kana argu rifata ka'ee sabbaasaa lixaree dhugaa rabbii waan godhusi waan jedhus hin qabu. Waan jedhus hin qabu rifata hedduu dhugaa rabbii baay'ee tokko nama rifachiisa jechuudha viidiyoo isheen har'a hojjette. Anummaan nuna rifadhe maaliif mana fooqii sanallee bitattee waraqaallee akka dafee kennamuuf ta'ee jira. Argitan miti mana saseen bitatte sana fooqii maal jedhama maqaansaa naaf hin galu anaa beektanii. Kanaafi manichallee bitattee jirti ilaala. Jajjaan ofirraa kaffalti. Kana achitti galtii mana sanatti galtii jedhee tan eegaa jira malee ani wallaahi yamanii mana madaamiitti hin deebi'a. Hojii mana madaamii hojjedheen jiraadha. YouTube irraas isaan irratti deddeebisuu hin danda'u jette. Maal piraankii moo adda addaan hojjettu joo manuma keessaa moo nyaata hojjettu beekamtii qabdi. Isheen waanuma tokko otoo hojjettee uni ilaalamaaf maal namni tokko zimbiloo maatii isaa waraabaan oolu joo yookaan malaalaa hollaa miti dhoe. Maatiidhuma saafa maatii kiyyaa mucaa kiyyaa abbaa kiyyaa minaamin jenne warra viidiyoo waraabanii gadhiisu. Isuma laaluu dhugaa rabbii ijoollee amaaraa kun akka isaanitti jala deemanii ilaalan argitan miti. Maal kana afaan dalagattu kana afaan hojjettu maaliif biyya baate mana madaamiitti hin deebi'atti yamanii biyya badii sanatti dhugaa rabbii Sumayyaan baay'ee dogoggortee jirti. Dogoggora guddaa qabdi dhugaa rabbii.